الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Arraan tanaa waa laman qabadhee dhiyaadhe. Lamaan dubartii fi ilma dhiiraa tokko. Ilmi dhiiraatis akka jedhu, dubartuma diin qabnu dhabuudhaan yookaan gartee waan foonuun dhabuudhaan umriin teenya 45 gama 50 deemaa jirti. Kan 35 himatuu fi akkanumatti dubbiin himamaa kan jirus meeqaatamtu jira. Ilma dhiiraati akka jedhu, yoonii fi tan silaa abbaan diin qabu filanna jenne, keessaafuu nuti warreen biyya alaa kan biyyoota Arabaa fa'aa keessa jiru, abbaan diin yoo qabaate, nama makiinaa qabuu fi kan gartee dalagaa diinagdee guddoo qabu, kan isii tana qaceellotti tajaajiluu danda'u malee abbaan isin kannu yeroo duraatiif yeroo isii san kannuu barbaadu maallaqa guddaa nu barbaachisa, tanumaaf sodaannee firraa dhiifnee tattaa'u jirra kan jiru hedduutu jira. Dubartiinis takkana hedduutu jira. Namuma diin barbaannaa, kan ijaalloo kana waan feenu tajettu beekadhu. Nama diin kana dhabnee duwwa akkamtu mala warreen jiru heddummaataniiti jiran. Obboleen keenya ilma dhiiraatiin dura akkeen jiruun bar addunyaa dhiisii akhirattuu yoonii fi hojii gaarii qabaattee, qaceellotti dalagattee, waan gaarii facaafattee, waan gaarii muratta. Jannata keessatti illee amma ilmi dhiiraa akka jiru, umriin teenya deemtee firraa akhirumatti jannatatti fuuna kan jiru hedduutu jira. Dubartiinis tan addunyaa irratti firraa ilma diin nama diin dhabne dalaganneetuma maatii teenya gargaarree akhiratti jannatatti heerumna kan jirutu jira. Tanaaf akkiin isin hin jiru, akhirattis namuma dalagateetu yoo dhiira taates dubartii hooral ayinii jannataa argata. Sanumaahuu sadarkaan isii wal dhabdi. Tan qaceelloo dalagattee yoo qaceelloo carraaqatte asirratti kanuma akkasii carraaqateetu fuudha. Ati yoo jannata hulaa takkaffaa yookaan gama matagalee jannata dura barandaa kan seentu taate, kan hulaa 80 irraa ati hulaa takka yoo seente, kan sadarkaa oliituutu isii fuudha jechuudha. Akkuma hojiitiin namni wal caala. Akkuma dalagataniini akhiratti illee namni wal dhaba. Namuma asitti illee dalagatee maharii san kafaleetu akhiratti illee maharii kafaluu danda'a. Akhiratti kafaluun maallaqa achitti si gaafachuu osoo hin taane, ati nyaachisuu isii osoo hin taanetti, ati asirratti addunyaa irratti dalagachuu si barbaachisa. Amma namuutu dhiiraas yoo jenne nama diin qabuun barbaadaa ja'a. Ta diin qabduun barbaada waggaa ja'u, ati hanqam takka diin qabdaa haa hubannu. Ati hanqam takka diin qabdaa? Hangam takka masjidatti hordoftaa? Salaatul jamaa dheeyxee salaattaa? Hammam takka Rabbi sodaa qabdaa? Hammam takka amala bareedaa qabdaa? Hammam takka haraamirraa fagaattee halaal dalaguu jirtaa? Laaluun if laaluun barbaachisaadha jechuudha. Haa laallu. Dubartii yoo taates hammam takka ati hijaaba kee jabeeffattee waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaattee halaal dalagu jirtaa? Hammam takka amala bareedaa qabdaa? Hammam takka Rabbiif sujuudu jirtaa? Hammam takka Rabbi sodaa qabdaa? Haraam irraa hangam takka fagoo jirtaa? Haa laallu. Namni tokko yoo ati dura ifii diin itti dalagutti jiraatte, akka keetitti diin itti dalagu jirtu hin dhabdu. Rabbiin sumaaf laate jechuudha. Nuutu afaaniin jannatatti fuuna, jannatatti heerumna jenna malee nuutu diin irraa fagoo jira. Miikootta namuu deebinee haa if laallu. Shamarran keenyaas amma wal baran. Facebook irratti yookaan waas garee WhatsApp irratti ustaazni tokko yookaan namnummaan quraana buuse tokko yeroo quraana qaraasisu, quraana yeroo itti himu wal baran. Giggaa wal baran kana wal dudubbisanii wal fuuna ja'anii asuma gara galteeti wal lolan. Yeroo wal lolan kana bar ustaazni quraana qara'u kunoo sagaleensa akkana, jecha akkanaa hordofaa, waan akkanaa nuun jechuudhaan qilleensarra oolchiti. Inninis asuma gara galeeti suuraa wanni goggodhee asii walitti wanni goggodhanii Facebook irratti wal gallakkisan. Kun Rabbi sodaarraa fagoo jechuudha. Namni Rabbi sodaatu waan akkanaan dalagu. Mee seenaa sahaboota ummata nu dura dabre yoo hordofne, nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam Faaximaa akka Aliyyi ibn Abi Taalib itti heerumsiise yoo hordofne arkuu dandeenya. Makiinaa qabdaan jenneen, mana akkam qabda jeen gaafanne, qabeenya maal qabdan jenneen jechuudha. Maarii akkaataa itti inni kanneef ni beeytan. Qamisa gartee duraan isaaf kanne diri ijaamee kan uffatamu tokko, qamisa guddaa jechuudha. Kan gaajummaan salaatu bishti ijaamee wanni kan uffatamu biyya tanatti jechuudha. Kana qaba ka duraan isaaf kanne kanumallee toofidi jeeni maarii godhee fi walitti heerumsiise. Intalti takka Rasuulatti dhuftee sallallahu alaihi wasallam na fuudhi jetteeni laalee irraa garagalee. Tokko miskiinni kan fuudha fedhu ka bira taa'u tokko anaaf fuudhuu fedha, yoo siif hin ta'in naaf kanni jeen. Akkasitti mee deema martii sibiilaallee hirkattu ka waan maarii kanninuuf takka barbaaddadhu jeeni barbaadee dhabee dhufe. Akkasitti Quraana hanqan beeyte jechuun barsiisi jeeni martoo takkittii qaban adda dhoofatanii wajjiin rafuu turan, wajji jiraachuu turan, akkasitti ol fuudhan jechuu. Ayata hanga xiqqaa Quraana irraa barsiisii jeeni maarii godheef walitti kanne jechuu. Maal jechuu barbaaddee yoo jette, nuutu yoo dubartii taates dubartii addunyaa gabbartu barbaadu jira. Addunyaa namni kamii gabbaroo jette, diinirraa fagaateeti maallaqa hordofutti jira. Dubartiinis dhiira addunyaa gabbartu barbaadutti jirti. Kan gartee Rabbirraa fagaateetuma maqaan kun shakliin yookaan bifti namaa tun nama diin naman gootu. Namni diin jechuun ka halaal halaali beekee carraaqqatu, ka haraam haraami beekee irraa fagaatu. Nama akkasiisan filadhu abbaayee dubartiitis. In ja'akum man tardoona diina wa khuluqa fazawwijuu jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Namni diinsaa jaalatan kan amala bareedaa qabu isinitti dhufutti heerumsiisaa jee, qabeenya haa qabu hin jenne, tujjaara hin jenne jechuudha. Diinagdee dalagachuu dalagadhu, garuu kan qabeenya qabu kan makiinaa qabuu fi intala tiyya kan osoo jettu umriin intala teetii sirraa hin dhumin abbaayee. Amma 50 geenyaan dhaluu miti, dhiigni nuuni dhaabbata. Atis ilma dhiiraa osoonii fi ifiifuu ka diin hin qabne tanuma diin qabduun barbaada. Addunyaarra dhabe maal jettu, umriin tee kuttee nama si dhaalu hin dhabin. Tanaaf wanni nu barbaachisu kaayoon mata dureen dhiiraa fi dubartiinis hammam takka nuti diin kana jala hordofutti jirra namuu haa if laallu. Warreen Facebook irra jirtan yookaan YouTube irra jira argamtanii fi garee WhatsApp irrattis warri argamtan maalirra akka jirtan ifiif laali. Dubartii, atis meechi garagalii kophaa tee taa'iitii nafsee tee tana gaafadhu. Hammam takka malaayikoonni khayrii sirraa katabutti jiranii if laali. Waan dalagdu namuu abbaatu if beeka. Yeroo Facebook irra baates maal akka hojjettu atummaan if laali. Yeroo hulaa cufattees maal akka daleeytu atummaan if laali. Ka dhiiraa atiis if laali, hammam takkaan saffii duraatitti salaatu jira, hammam takkaan Rabbi irra tawakkulaata qaba, hammam takkaan diin dhagahe waan hin baradhe itti dalagu jira, namuu haa beeynu, haa if laallu. Diin tokko namuu muhaadaraa gad lakkifamu takka hordofee dhaggeeffatee akkana jee akkana jee qofa osoo hin taanetti itti dalaguudha. Sahaboonni yeroo dubartii isaanii nama diin qabuun barbaadan akkam jaan? Fa'innahaa qawwaamatun sawwaama jaan. Isiin halkan dhaabbatti, soommanaas guyyaas ni soommantii, leeyli salaatti, imaana qabdi jaaniiti nama imaana qabuuf laatuu turan, kannuu turan, nama imaana qabutti heerumsiisu turan. Arra garuu nama makiinaa hanqanni qabu gaafataniiti, qabeenya hanqanni qabu gaafatanii namni itti heerumsiisaa jira jechuudha. Ka dhiiraatiis abbaan dubartii qabuus. Kaan san bira kuteeti dullacha Ameerikaallee haa ta'u, kan Ameerikaa amma 20 jiraate, ha 30 jiraate, nama achi jiru fedhu santu beektaa waa qaba janiiti akkasiitiin barbaadan muciyyoo amata 15 taama 18 jechuudha. Maaliif? Maallaqa malee nama diin qabuun barbaadanii hayyee namni kun diin qabaatti dalagata waan himuusi nama kanaafiin intala tiyya kanna kan jee hordofu ni xiqqaata arraan tana. Namni namuu addunyaa tana gabricha addunyaa taanee jirra. Koottaa gabricha Rabbii taanee, nama Rabbii bitame taanee, nutummaan akka milkooynu, akka akhirattis jannatatti milkooynee addunyatti illee milkooynu, shamarran keenyaas namuu haa if laallu. Waan dalagachu jirru khayrii hanqa qabnuu fi hanqam takka waaqa khayrii qabna, hamtuu qabna dalayne, hamtuurraa toobaa deebinee gama Rabbii dhiyaanne, ifii daddabanii Rabbi sakkabanii jaan ifii dura qaceellee akkasitti akka milkooynu haa taanuuti. Namuutu warreen heeruma dhabdanii tatteessanis waan heeruma isin dhoorke dura ifii if laalaa. Dhiirtinis warri fuudha dhabdanii teessan dura ifii if laalaa, hammam takka Rabbii dhiyoo jirtanii. Namuutu gama gamana if laallee gama Rabbii toobaa deebinee akkasitti akka milkooynu jennaati. Isin hundaaf Rabbi isin haa milkeessu. Warreen heeruma dhabillee Rabbiin niyyaa guutee fi ilma dhiiraa diinka qabu, ka imaana qabu, ka amala bareedaa qabu, ka nyamnyamii hin qabne, ka hiraar hin qabne, kan Facebook irratti isii gadi hin lakkifne, kan gartee mistirisii yookaan waan isii wajjin haasa'u alatti gadi hin lakkifne Rabbi isiif haa kennu. Dhiirallee akkasumatti dubartii Yaada isaa fuutee nama biraatiif gadi hin lakkifne, ta Rabbi sodaa qabdu, tan khayrii irratti isaa gargaartu Rabbi isiniif haa kennu. Khayrii irratti jechuudha. Rabbiin warra khayrii irra walitti dhufee addunyattis milkaa'ee akhirattis milkaa'ee Rabbi isin haa godhuuti. Hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shukran.